Ay carraa shamarran biyya Arabaa jirru. Akka waan lubbuun teenya nuuf deebitu gaafa wanti hundi nu aarse gaafa wanni hundi nu afoo dhufe lubbuu teenya irratti faran. Akkuma argaa jirtan obboleettiin keenya marzii dhugdee lubbuu ishee galaafatte jechuudha. Agartanii aarirraan kan kaate viidiyoo kiyya isa dhumaati jettee poostii gootee saniin booda marzii dhugdee jechuudha. Marzii dhugdee duuti. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota koo nagaa keessanii ani nagaa kooti galata waaqayyo siinlee baga nagaa taatan baga jiraatan saniin jecha hordoftoota kiyya dhugaa dubbachuudha fi wanti ijoolleen keenya gochaa jirullee waan nama jibbisiisu jechuudha. Hanga fe'e yoo sitti cimeeyyuu jireenyimti kun yoo hanga fe'e sitti cime sitti olfaatu namaan jibbamtu hiriyaadhaan jibbamtu haadhaan jibbamtu abbaadhaan jibbamtu obboleessaan jibbamtu obboleettiidhaan jibbamtu lubbuu kee irratti faradin lubbuun kee deebi'ee sii deebi'uu hin danda'u. Garuu ati jijjiiramtee waa hunda arguu dandeessa gaafa lubbuun tee jiraatte. Gaafa lubbuun tee hin jirre garuu homaa gochuu hin dandeessu. Sii galee kanaaf hamma feetillee namuma barbaadan jibbamtanii wanni barbaadillee yoo si yaalaa kan badu ta'e qarshiin yoo si yaalaa badu ta'e namnillee yoo kan si aarsu ta'e lubbuu tee irratti faradin obboleewwan koo adaraa keessan. Lubbuu tan irratti faradina. Dhugaa waaqayyoo lubbuu teetii irratti faradina. Lubbuu kee ati si jammar namni gaafa lubbuu ofitti irratti faradu lubbuun teenya tuni ofii keenya hobbaasuuni nuuf hin eeyyamamu. Lubbuu teenya waaqatu nu uume waaqoon nu baasa. Baqa lubbuun kan isatu nu uume isatu nu baasa malee ani nuti aangoo hin qabnu aangoo lubbuu baasu jechuudha. Kanaaf lubbuu teetis jannata dhoogitee lubbuu teetis ibiddatti galchitee ofii keetis ibidda seenta jechuudha. Sii galee maali yoo marakkattan ijoollee maaltu si rakkisee biyya ormaa keessatti marzii dhugdan maalumatu si ga'e obboleettii koo maaluma taate obboleettii ishee mana madaamii keessaa akka koo jirtu maaluma rakkatte rakkinni kun hunda sin ga'e maalidhaan maali karaarra teechee yoo kadhatte hoo birriin biiliyoonni yoo bade hoo maali miiliyoonni dhisee biiliyoonni yoo bade maali wanni barbaade yoo bade maali yoo hiriyaanis ta'e hiriyoonni si jibbe maal rakkatte haa jibbuu haa deemu. Ati garuu gaafa lubbuun kee jiraate gaafa wanni hundi isaa jiraate argachuu dandeessa waan ta'e waa hundumaa wanta bades illee argachuu dandeessa. Garuu har'aa eessaa si fuudhe dhugaa obboleewwan koo yeroo tokko tokko ofuma keessanii carraa jireenyaa ofitti cuftanii sa'aatii malee yeroo malee dukkanatti baddan addunyaa irraa boqottan addunyaa irraa deemtan osoo guyyaan keessanii goy osoo biddeen keessan addunyaa irraa dhubatin namaaf jettee dhugaa rabbi namaaf jettanii qarshiif jettanii waan baay'eedha jettanii lubbuu teessan of galaafattan. Maaliif lubbuun ta'e erga takkittii baateen booda deebi'uu hin dandeechu abadan obboleettii koo. Hin faradii lubbuu keetii irratti abadan wama rakkattis rakkattu. Cannaqamii jiraadhu fatanaadha keessa darbi waa hunduma isaa booyichaan keessa darbi obsi gaafa cikku sii darbaa birrii yoo badde argachuu dandeessaa bar sii dhufa birriin gaafa hojjenne nuu dhufa. Sinii galtee gaafa sanii nuu dhufaa jechuudha. Sii galtee birrii hin dhufa. Garuu lubbuun teetun immoo deebi'uu hin dandeessu jechuudha. Okay? Lubbuu tana eenyumtillee sii deebisuu hin danda'u. Garuu ofii keetii ofirratti faraddan. Maali obboleettii koo maal rakkattee hiikan yoo rakkinni wayii sin qunname biyya galaa yoo asitti kan dadhabdanii yookiin madaamii wal dadhabuu dandeessu ijoollee sin aarsuu dandeessi waan adda addaa ta'uu dandeessan biyya keessan galaa maa biyya keessan galtanii kadhattanii yoo jiraattan rakkoo takka hin jiru sinii galtee kadhattee gaafa jiraattu rakkoon hin jiru jechuudha. Sii galtee kadhadhuu jiraadhu obboleettii koo kadhadhuu jiraadhu malee lubbuu teetii irratti faradin. Yoo immoo akka yeroo tokko tokko ijoolleen immoo hiriyaadhaaf illee kan lubbuu keessan balleessan baay'eetu jira. Hiriyaadhaaf jettanii yookiin abbaa manaa kooti hiriyaa kooti jaalallee kootiin jibbamee isa dhabee jiraachuu hin danda'u jettanii lubbuu teessan baasuu dandeecha. Maali daangaa dhiiratti nama tokko moo nama lama daangaan dhiiraa nama tokko nama lama namoota miiliyoona biiliyoona lakkaa'amantu jira waan ta'eef dhiirota akkasii nama meeqa jira.
ati garuu dhiiroo tokko duuba lubbuu tee galaafatta sii galee dhiirri garuu dhugaa kana kanatti garaa jabaata waan barbaadu yoo badeeyyu lubbuu ofiin baasu garuu isin lubbuu teechan baasuudhaaf halkanii fi guyyaa tattaafattan ni galee kanaaf obboleewwan koo adaraa keessan lubbuu teessan irratti hin faradina lubbuu teessan irratti hin faradina namni gaafa ofiisaatii jechuudha namni gaafa ofiisaatii jireenyi kiyyaan godhadhasin jedhee yookiin immoo boruu namatti hin baa jedhu lubbuu ofiitti irratti hin faradu abadan lubbuu ofiitti irratti hin faradu abadan uduu waan fe'eeyyuu ta'e jechuudha sii galtee maaliif hojjetee of jijjiira waan bade soo haa badu obsee cannaqamee fatanaan hedduun isa keessa muudatee namumti yoo si ajjeesuuf sirratti dhiibbaa godhe fatanaa san mo'achuudhaaf yookiin immoo nama san mo'achuudhaaf yaadda malee lubbuu keetti irratti farduu yaaddu haaduu lubbuuti jettee maaliif lubbuun tun baanaan hin deebitu waan ta'eef dhadhaan ibidda bu'ee gaafa ibiddi bu'ee hin deebi'u akkasan jechuudha kanaaf obboleewwan koo adaraa keessan lubbuu teessan irratti faradinaa sin jechuu barbaadashi lubbuu teessan irratti faradin lubbuma teessan irratti hin faradin baqa wanni hafeeyyuu yaa hafu lubbuu tee qofa irratti faradin agartee namni gaafa lubbuu tanarratti faradu akka jannata seenee hin beektan hala kanaaf obboleewwan koo ani wanna sin gorsu keessattuu ijoollee shamarran biyya ormaa jirtani adaraa keessan lubbuu teet irratti faradin yaa gizee tokko immoo qarshiidhaaf illee lubbuu keessan galaafattan lamaffaa dura tokkoffaan jaalallee keessan lammaffaan immoo qarshiin gaafa sin jalaa badullee lubbuu keessa irratti faradan hin faradin obboleetti koo abbaan barbaade qarshiin biiliyoona baduu dhiis si galee lubbuu teet irratti faradin bakka of jabeessiti qormaan sitti dhufe san cabsii keessa darbi dubartii cimtuu ta'e intala cimtuu ta'e fakkeenya namaaf ta'i malee lubbuu teet irratti faradin waanuma sitti dhufe hundatti lubbuu teetitti faradin ani kan na ajaa'ibdan gizee baay'ee lubbuu mataatti fiidan akka waan lubbuun tapha wayii taate wayii yookiin soba irraa uumamtee wayii isintti fakkaataa gizee tokko jechuudha kanaaf adaraa keessan hundumti keessaniyyuu adaraa keessan lubbuu teessan irratti faradinaa ijoollee haarawaa dhuftanis kan duraan hin beektan kan haarawaa dhuftan amma ijoolleen jechuudha hundi keessan gaafa aartullee aariidhaaf jettee lubbuu teessan hin dabarsin na aarsan nama akkas na godhan jettanii jechuudha maaliif ati jijjiiramtee waan guddaatti bahuu dandeessa waan ta'eef boru waan guddaatti baatee argachuu dandeessa obboleettii koo galee kanaaf adaraa keessanis hin jedha dhaamsi kun ijoollee akka koo mana madaanii keessa jirtanii isinii dhaame akkasuma immoo akka obboleettii kana akka lubbuu keessan lubbuu teessee irratti faranneefaan dhaamsa kana isinii dabarse hordoftoota kiyya adaraa viidiyoo kana yoo isinitti ta'e gorsa kana yoo isinitti tole namoota danda'ameef sheerii godhaa isiniin jedha hordoftoota kiyya waaqayyo isin wajjin haa ta'u bakka jirtanitti adaraa keessan obsaan dabarsaa qormaata sitti dhufu hundaayyuu wanta sitti dhufu hundaa qormaata dabarsa tokkoffaa dhiirallee onlaayinii sitti dhuftee jettee birrii ergitee fi lubbuu ta'e hin dabarsin si galee kolkollee heerumaa biyyaan baaneeti kan baateef hojjettee of jijjiiruudha kaayyoo keektiif kan biyyaa baate isarratti xiyyeeffadhu obboleettii koo isarratti xiyyeeffadhu isa xiyyeeffannaan keechuudha hojii kira xiyyeeffadhu yoo ati gaarii taate gaaruma taa'ee si eeggate nama gaarii taa'ee si eeggata si galee har'a onlaayinii irraan qarshii ergitee fi nafuudh jettee ala fiigi abadan nakkasi obboleewwan koo gorsi kun shamarran biyya arabaa akka koo jirtaniif nagaa ta'a fayyaa ta'a akkasuma kaa yoo isinitti tole viidiyoo kana laayik sheerii gochuun dagatina akkasuma immoo warri mana kanaaf haarawaa taatan immoo sabskraayibii nu gochuun dagatina yaada fi qeeqoo qabaattan koomentii itti barreessaa isin jaalladha isin kabajaa baay baay